Maqaa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu Waaqayyoo tokko jennee ni amannaa. Ameen. Hordoftoota keenya karaa gola Ididiyaa YouTubeiidhaa biyya keessa akkasuma biyya alaa taa'uudhaatiin kan nu daawwataatti jirtan, bakka jirtan lafa jirtanitti nageenya Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Yooyyaa, harka fuune. Egaa kun gola Ididiyaa YouTubeiidha. Ididiyaa YouTubeiin qophiilee mana kiristiyaanaa amantaa Ortodoksii Tawaahidoo, keessumattuyyuu immoo waltajjii hafuurawaa irratti qophiilee garaagaraa kan akka faarfannaa, kan akka warabii yookiin immoo soosiftuu kan jedhamu afaan Oromootiin, akkasumas immoo barumsa wangeelaa yookiin lallabaa waltajjii garaagaraa irraatii kuufateen gara keessanitti kan dabarsudha jechaadha. Egaa Ididiyaa YouTubeiin qophii mana kiristiyaanaa kana cinatti wantoota waqtaa'oo ta'an isin biraan ga'uutiin yeroo hedduu yookiin immoo yeroo dheeraa kan lakkoofsisedha jechaadha. Egaa YouTubeii Ididiyaatiif haarawwaa kanneen taatan subscribe gochuudhaatiin gara gola kanaatti akka dabalamtan yookiin immoo maatii Ididiyaa YouTube akka taatan kabajaan isin gaafadha. Egaa erga maatii taatanii booddee immoo yookiin immoo warroonni maatii taatan subscribe gochuudhaatiin, warri maatii taasifattan immoo viidiyoowwan asirraatiin darban kan akka faarfannaa, kan akka soosiftuu yookiin warabii, kan akka barumsa wangeelaa dhaggeeffachuudhaatiin akka bu'aa gaarii irraatii argamsiifattan egaa abdii guddaa qabna. Haa ta'uutii egaa warroonni maatii taatan hiriyoota keessan yookiin immoo obboloota keessan hafuurawaa warra ta'an, keessumattuu biyyoota hambaa yookiin biyyoota alaa iddoo garaa garaatti kanneen argamanii fi share gootanii fi akka isaan maatii ta'an, akka isaan qophiilee asirraatiin darban hundallee akka daawwatan, akka dhaggeeffatan affeeraa isiniin jenna, asumaan isin affeerra jechaadha. Kanaaf ammuma irraatii eegaluudhaatiin suur-sagalee yookiin immoo sagalee dhaggeeffataa jirtan kana jechaadha. Waamicha kana obboloota keessaniif, obboloota qabdaniitii fi share gootanii waamicha akka ittiin qaqqabsiiftanii obboloonni keessan gara gola Yididaa YouTubeitti dabalamuudhaatiin qophiilee asirraatiin darban hunda akka isaan daawwatanii fi kabajaan isinin gaafadhaa. Kun egaa kan isin daawwattan golli kun yookiin manni kun Yididaa YouTubeiidha. Kanaaf Yididaa YouTubeii subscribe, like, share, comment gochuudhaatiin akka nu wajjiniin turtan kabajaan isin gaafanna. Yididaa YouTubeii jaalladhaa, qooddadhaa isiniin jenna. Horaa bulaa, deebana. Ididiyaadha galanni keenya ulfina isaatiif.